deemsisu. Wanni isin beeku qabdan. Namoota akkana jedhu jira. Kariir kalee qabsaa kalee ture har'a dammoo sirrii hin jiru. Sirrii jira haa waan fedhe jedhu haa dubbatu. Wanni jedhamu hin jiru. Namni haga dubbatu qaba bakka itti dhaabu qaba. Si galee mirgi namaas rabbi ila mirgi biyya takka keessa jiraattus dubbii haga dubbattee dhiistu qabda malee haga barbaade dimokiraasii firii jedhanii haga maroma gadi naqaan deeman. Tokko dubbiin takka gadali si galchitu jira. Takka ilmee guduu si hiisutu jira si galee. Wanni beeku qaban. Arganii man dubbatan haasawanii afaanuma nama baatiin hin dubbatan. Yaa Oromooti. Annaa akkasan isin hin jenna. Ya Kadiri fi televizyiinii bitee bilbila harkaa fuudhuu ni danda'a. Ase dhuga. Hagan. Kam jetta. Haa ofirraa fataa jedhu Netflixii akkaawuntii bananii fi viidiyoo fedhe haa banuu garuu postatuu hin danda'u. Laayivii koree nama arrabsuu hin danda'u. TV ofirraa chiil godhuu ni danda'a. Yoo barbaadan dumbusha takka barbaadanii qe'ee dhaloota isaarraa ni fidanii fi ala wasala life is good. Waan kanaan alaa wanni gurbaan aariidhaan gartee waa hunda dakkan godhuuf hin jiru. Jawaar keenyallee ni jaalanna ni kabajnaan nuti. Gartee Jawaaris waan isa tuqan hin qabu. Oromoo biraa Jawaar galata argachuu qaba malee akka kanattiin jechaa akka dubbatan kanatti keerii miti tuni gaarii miti. Kiyyaan boru yoo rabbii keenya irraan taate nugusa Itoophiyaa ta'uu deema. Kanaafi nama nugusa ta'uun isaan oolle tokko hin eeggatan malee hin tuttuqanii. Jawaariinis akka nurraan tuyne. Abbichuus akka nurraan tuyne. Maaf jennaan ammatti innis mangistiidha. Mangistii wajji meesaaf hin taatu gartee mangistiin saafaaxaan beeku. Sii galtee Jawaar mangistii boruuti. Abbichuun mangistii har'aati. Kanaafuyyuu humna ofii malee tanxaraarraanii waan hin taane xarraq jechuun keerii waan hin taaneef nuti afaan nagaatiin haganuma dubbachuu barbaannaa. Keerii inshaallah ibsishaa kiyyaa anillee yaada kan kee irratti walii galaa. Waan kanaan alaamee shabaabni kunniin ijoolleen ati ol layxe sunniin ati amma nu taajjabu jirtus haa dubbattu biyyi keessiiti. Sira abiyya gara tuke abiy bakka inni jirutti duroon inni sadaa dhugaa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ibsishaa akkam jirta nagaa? Akkam jirta? Wallahi kala sarabbii nagaa. Jirta akkami? Jirra wallahi biddu fayya. Baga jiraattu hunda baga bira kartee wala garree wala dubbisne. Abshir baga jiraannu waliin. Wallahi yani hedduu tokko siin boona akka TikTokii kanarra dhufte namni TikTokii kanarra dinqisiifadhu siifi Nasri Aanoleeti jechuun kiyya TikTokii kanarratti yoo abadan waa tolchuu malee yoo waa rakkatan gargaaruu malee Nasriin illee wanni na toluun yeroo gargaarsaallee yeroo maalillee waa hundarratti takka badii tokko hin qabu. Feemasii kataatanii waan gaarii dalaguuni haga dhaatitti guyyaa hundayyuu yoo rakkoon tokko dhuftu yoo namni gandaa wal qoodu yeroo ijoolleen suudii wal qixxu ajandaa biraa maakii wajjin gootanii uumtanii namoota san irraafachiisaa yeroo rakkoon akkanaa dhuftu kun rakkoo akkanaa kana sitti dhagaamee waan kana godhuu kan keetitti an baay'ee tokko siin boonaa baay'ee galatoomi. Waan ati hojjettu hundi isaatu waan baay'ee nama gammachiisu malee waan gandaan nama hin qoonne waan argitee nama waliin nama hin buufne waan namni tokko irraa waa baratu namni waa balleessu irraa waa baratu hayyuun illee irraa waa argitee hayyummaa ofii ittiin jabeeffatu hojjetta baay'ee tokko si dinqisiifadhaa baay'ee galatoomisin jechuuf seene ammallee rabbiin beekumsa sanaa olii rabbi si haa kennu namni hedduu si jaalataa wanni namni si jaalatuuf waan ati waan gaarii taa nama gaarii taateef waan gaarii dalaytuuf waan namni jaalatu dalaytuuf malee namni guddaan si bira seenee yaada kan keessirraa fudhatee si wajjin qoodamee waan jedhuuf fooloo namni miileena qabu baay'eedha garuu waan ati nama gaarii taate duuf namni marti si bira seenee yaada qabu ibsatee jedha baay'ee tokko galatoomisin jechuu barbaada galatoon. Galatarraa. Galatame shaki Oromoo guutuu simbola Abshir bro ya galatarraa fa galatoo maasin kunin si farsu jirra amma warra biraa ol baasi nuun gannaqiti farsee bulaa ta'u jirra gannu naqi amma nu kana warra ol naqi guta kakkoy Antakatti gadi bu'aa lama kana warana kwasi
isin kowaasi keessaan hin baasne maaf nama biyya ormaa irraa dhufu keessaa baasitanii kilaba biyya keessaa qofamaa deebistan koy. Bare rakkoo wayiitu jira beektaa koree duraanii meedaa baadiyyaa keessa qabdee baadiyyaatti nama yaamnu ganda biraa ijoollee biyya biraa dhufu baadiyyaatti hirmaachuu dandeettu hoteela qabattee shaawuriin jiru maaliin jiru tooletteen muka keessa jedhanii fidanii magaalaa keessatti qabanii beektaa. Ana dhageenye qaama sababa kanaa fi waliigaltee isin achi keessa dhabdaniif bar namni biyya ormaa irraa kilaboonni xiqqaan dhufu silaanoo irraa olaan diraamaa irraa jinni karan sirraa ka dhufnu hafne. Wallahi si shaa qophii ka jarri qopheessituu miti ka kana qopheessantu caala kana namni qopheesse warra biyyaati warra biyya kanaatu qopheesse seera ajaa'ibaa qaba garuu silaa kuni kaafaniyyuu miti malee ka duraanii fi ka seera iyyuu hin qabne nama garamiin sila meedaan nama wannoo qaba haga meedaa kippii irratti taphatan qaba ka ammaa sun kilabni 17 18 Jarman keessaa haga godhan maal qaba ga'u kilaba 10 bichaa godhanii ka alaa dhufu chaansii 10 nama alaatii kennanii osoo akkas hin godhin balleessitanii kumaagatan waan argina goota warri Jarmanii isinii galee kan kilabni Awurooppatti tokkummaa wamee namni martuu achirra wal gahee achitti wal arguu qaba jennaan ka gandaa bicha deebistan maal godharree saniif hafi nama maraafuu mari'achuuf koota kwaasilee taphachuu baattan nuti isin taqabbala. mari'adhaa wala isin warri biyyaa mari'adhaa walii gala. Amma saya toba isaatiin dhumee jira amma maraafuu ati kootu anatu ana duuba galtaa kootu na bira teetta guyyaa aga kuwaasin nutu guyyaa Faransa. Inshallah mee ilaalla. Wallahi dhugaa jedha bara. Ilaalla mee biddoogi. Bakka ayyaa yaada keetii deebi dhiifama. Sirraa bu'een. Bilbilli kaardii narratti fixaa jiraati. Ganaa giseen liivii seenee siifiin ergaa na wajjin seenee ibsa. Rakkoo hin jiru wallahi. Si seensisa yeroo barbaade koo. Nin dhufa ibsaa kiyya galatoomi. Ayyee Wallahi bakka guddaa takka bakka guddaa. irratti teera bannaate abshii rakkoon hin jiru. Abdi. FC है Banna na galchee nagaya. नगे Aboo namni hedduu fooloo si goone. Fooloo si godhaniira nimaa singawuree maarraa wannan jedhin nama biraan इंगे FC शाके ये गलत हुई मंगिस्ती आलमा taate hayyee biroo sittaa tura. ये FC शाके ये Illaa dammoo जिरान लोग क्या कुम wanta silkiin chaansi kenna